Namticha tokko isaa ruuhiin keessaa bahuuf kaate, innaka satamuut, du'uu deemtaa bar jedhaniin. Faqaal, yoo du'e eenyuun bira dhaqa jennaan, qiila lahu cinda rabbil aalamiin, rabbal aalamiin bira deemta jedhaniin. Isa khayriin jireenyi kiyya guutuun harka isaa ture, ka khayriin fageenya irraayyuu isa biraa natti dhufaa ture bira keessummummaa dhaqaa ega jiraadhe wanni badu maali jedhe. Allahu akbar. جاء أعرابي إلى ترجمان القرآن وحبر هذه الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه. نمتجي توك عبد الله بن عباس بن رفي، فقال: يا عبد الله، من يحاسبنا يوم القيامة؟ Guyyaa qiyaamaa namni qormaata nutti banu, gaafii nu gaafatu eenyunni? Ilma namaati moo malaa'ikaadha moo jinnitu guyyaa qiyaamaa qormaata nu dhiheessa jedhee Abdullah ibn Abbaas gaafannaan, faqaal: Allah, Rabbitu isin nu qormaata jedhe guyyaa qiyaamaa. Namtichi lafaa utaalee, fuztu wa rabbal ka'ba, fuztu wa rabbal ka'ba, ee waa milkaa'e, Rabbii ka'abaatti kakadhe, ee waa milkaa'e, Rabbii ka'abaatti kakadhe jedhe. Wallaahi jedhe namtichi, qormaata kiyya osoo haadhaaf abbaa kiyyattuu kennanii hin barbaadu jedhe, osoo jarruu rahmata hagas gahu naa qabanuu, Rabbii haadhaaf abbaa kiyyarra rahmat qabeessa ta'e akkamitti isarraa abdii fokkattuu qabaadha jedhe.